barnoota afaan oromoo magaalaa finfinnee keessatti ijaaraman bu'aa qabsoo uummata oromootiin argame waan ta'eef hawaasni ijoollee isaa dammaqinaan itti barsiifachuu qaba jedhan itti gaafataman waajjira giddugaleessaa dhaabbata dimokiraataa uummata oromoo obbo Abdulaziz Mohammad. ganna kana daa'imman godaambaa USA magaalaa chicaagootti argamu daawwatan dabalaa jiraachuu isaa bulchiinsi godaambaa kana beeksise. ashama harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenyaa oduu galgala kanaa waliin leensaa waaqayyaati amma gara oduu bal'inaan qopheeffanneettan darbaa nu waliin tura. manneen barnootaa afaan oromoo magaalaa finfinnee keessatti ijaaraman bu'aa qabsoo uummata oromootiin argame waan ta'eef hawaasni ijoollee isaa dammaqinaan itti barsiifachuu qabaa jedhan itti gaafataman waajjira giddugaleessaa dhaabbata dimokiraatawaa uummata oromoo obbo Abdulaziz Mohammad. manneen barnootaa kunneen qulqullina barnootaa kennaniin adda duree akka ta'aniif faaldureen barbaachisu xumuramuusaa biiroon barnootaa oromiyaa beeksisee jira. Bizoor Qolaanaa dabalata qaba. manneen barnootaa afaan oromoo magaalaa finfinnee keessatti ijaaraman ilaalchisuun dhaabbata raadiyoo fi televizyiinii oromiyaa waliin turtii kan taasisan itti gaafatamaan waajjira giddugaleessaa dhaabbata dimokiraataa uummata oromoo obbo Abdulaziz Mohammad. dhimmi finfinnee keessatti afaan oromootiin barsiisuu gaaffii yeroo dheeraa uummata oromoo finfinnee keessa jiraatanii ta'uu jiran. uummanni oromoo finfinnee keessa jiraatu ijoollee isaanii afaan oromoo afaan jalqaba baranitti yoo itti baratan. guddinaa fi sosochii akka waliigalaatti dinagdee keessatti taasifamu keessatti ijaarsa sirna dimokiraasii keessatti ga'ee isaanii sadarkaa olaanaatti taphachuu danda'u jechaadha. kun bu'aa qabsoo uummanni oromoo taasiseedha. gaaffii waggoota dheeraadhaaf dhiyaachaa ture yeroo ammaa kana deebii argateedha. oromoonni magaalaa finfinnee keessa jiraatanis ijoollee isaanii manneen barnootaa kunneenitti barsiifachuu qabus jedhan. manneen barnootaa kanatti dhufanii akka baratan gochuu ammumaa kaasee irratti hojjetamuutu irra jiraata. kun qindoominaan kan jalqabamedha yeroo ammaa kanaas. kanaaf akka waliigalaatti manneen barnootaa kana keessatti ijoolleen galanii akka baratanitti hojjetamuun baay'ee barbaachisaa ta'a. manneen barnootaa kunneenitti qulqullinni barnootaa kennamu sadarkaa isaa kan eeggatee fi dorgomaa kan taasisu ta'uu kan himan ammoo hoogganaa biiroo barnootaa oromiyaa dooktar Tolaa Bariisooti. sadarkaa tokkoffaa marsaa duraa keessatti digirii tokkoffaa warra qaban saayikilii tokkoffaa sadarkaa tokkoffaa keessatti immoo namoota digirii lammaffaa qaban akka ta'u. haala jireenya finfinnee wajjinis wal qabatee mindaan hooggantoota haa ta'u barsiisota haala addaatiin akka ilaalamu akkuma sadarkaa boordingi iskuulii ilaalleessanitti bifa kanaan kan qophaa'edha. biiroon keenyas manneen barnootaa kun haala deeggarsa addaa qabaataniin haala sanaan itti qophaa'e. barattoota manneen barnootaa kunneenitti baratan rakkoon geejjibaa akka hin muudanneefis mootummaan naannichaa tajaajila geejjibaa bilisaan qopheessuu siman. maqaan manneen barnootaa afaan oromoo magaalaa finfinnee keessatti ijaaraman kunneenis maqaa seenaa gootota oromootiin kan moggaafame ta'us dooktar Tolaan eeran. qabsoo uummata oromoo keessatti ga'ee guddaa waan qabaniif isaan kan akka asxaatti baratan baratullee waa'ee namoota kanaa hin gaafata seenaa isaanii kanaaf isaan moggaafamuun isaa baay'ee nu gammachiise jechaadha. tokko mirga deebisuu mirga gaafii mirga oromoo deebisuu waan tokko barnoota kanaa ammoo namoota kanaa yaadamuun akka gammachuu guddaa akka injifannoo lammaffatti kan ilaalamudha. yuunivarsiitonni naannoo oromiyaa keessa jiranis manni barumsichaa sadarkaa barattoota ciccimoo horachuuf dandeessisoo akka ga'uuf deeggarsa barbaachisaa gochuuf qophaa'u himan. mana barnootaa magaalaa finfinnee keessatti yookaan finfinnee keessatti ijaaramaa jiru kanaaf yuunivarsiitiin bifa dandeenyeen qormaata gaggeessinee maaliin eessatti akkamitti. maal gumaachuu dandeenya kan jiru kan innis irratti hirmaanne jechuudha. barattoota achitti baratanis barsiisota achi barsiisanis gargaaruudhaan tumsa gochuudhaan wantoota nuti hojjennu wantoota ciccimootu jiru. kanaaf bal'achuu dagaaguu guddachuu irratti gara barbaadameen deemuu irratti iddoo barbaachise ga'uu waan danda'uuf isa kanarratti illee xiyyeeffanneeti karoorsinee hojjenna kan jedhuudha kan nuti qabnu. kabajamtoota hordoftoota keenyaa amma immoo istiidiyoo dhaabbata raadiyoo fi televizyiinii oromiyaa magaalaa finfinneetti argamurraa oduu waliin daawwanne walitti deebina. galatoomii leensaa tamooltan hordoftoota keenyaa istiidiyoo keenya magaalaa finfinneetti argamurraa ammoo oduu kan isinitti himu aan Balaachoo Jabeessaati. oromoonni magaalaa finfinnee manni barnoota afaan oromoo magaalaa finfinnee keessatti. gammaduun walgeettiin isaa babal'achuu akka qabu. gaafatan
بيرون برنوتا أوروميا والجيتي من نيمبرنوتا فما مقالا فين في النت ببلي صوفي حجة ماجرا جدي تعالى بركة دبلتكب مقالة فين فيني أندورة سياسة دينك ديفي حواسوما أمة أورومو ترتي وطورومون وقا الدندورة مقالة تيكيسا إبامين باين دورة غصوت أورومو قل للي غلان إيكا في أبيتشو فايتو دقال فين فيني ساكي جراتشا تورين أورومون فين فيني كيس جراتان غاف في مرقا يرو إيرا غافة جا توران كيسا إجون غاف في أفان أورومو تين إلماني ساني برسي فاتشو توري هم من نيجا ينغافة إجون لين كن يمنا برومسا لأيتي أما أفان أماريفان فيتو أورومو دبتي أماريفان برسيسو برون سو دافيتون قالو فيتو امبروان منو يا فان اورم فا كان جله هي نمبروان باي بتامي يا مغلين بتامي بري انو لك ساجر بتامي غدا ما جير هي كان ما ديسازن قبل ما تكوزن قبل سكاي يا رام ما جله ده تمارس اكرموني مغالا فين فين نجدان التيم من نمبرنوتا افان كينيان جوله اتي برسي فنو دبامون اك جولن كينيا افاني في ادا كينيا ايران فتو كو دجدان عداف سينا امه اورومو رتي افان اورومو منافن منبر مسافر في نيكسن جرو وانتف ميدا غداوما كنايچون اهدان اورومو باداده موججودا معلومه اورومو ما يونميو غدي فغاتي افان اورومو دينيبسا غدني برسيساني اورومو مالكته يونميون بر منبر نوتا كوتالي مغالا فين في نيكيساتي طمرمون اوجي غلوف جرنتيس غمدون ببلنا منبر نوتا كان رتي چمنان حجته مو قباجدان ببلته بكا نيجرو جرو تكابي نيجرو inu madamameto nu dabate dastenya ijolen kenyas manen barnota kanatti adafi afan oromotin qaramte akka guddattu gaye kenyani bana jadan ijolen oromo aske sajran undi sane akke kejira ka sane ijolen sane oromi fan paratan ba isenan ummat oromo kenya gorsai barsistoni qajaramanis mutanno fi dandetti qamanin ummat sane tajajuluf qoppi taw himan manabarum sakana awasni leti gemade dai masaka kesetti barsifatuf anis qopahuma guddan qabajechuda degree ga qabanne master thesis qabanne qaban wan qabanne sanin tawasaken alanu ra egamun tajajulu gaye kenna tabachu qamna hedu kana gaba bayi gemade manin barno ta kutale magala finfinne afur kesetti umuraman barakum lama fi kudan ra egalani waji barufi barsisu ittifufu بجتني باركو لماف كوداني بري بيليون ادي بسدي في بيليون ادي دمي تو كرمدم هرماچ سا افتومنا كان قبو في غودنا بيتي كان سي اوم سوتو منستري مالقافي والتين سمي سو مدينه دكتور ابراهيم تكسته هيمن دي مكان رتي ميديا الف ابسا كننيرو كبري زلالممو دبلت قبا منستري منستر والتن سمالك افي دينقدي دكتور ابراهيم تكستين بجتا هوجي بركم لمافقدني الى السودان تغلما واجي منستري تشاتي ابسكننيرو بجتني فيدرال افي نانو لف رمضان بري بليون ادي بسدي في بليون ادي دما اولتو هيماني يا 2010 اتقالاي يا فيدرال مانكس بجت 321 بليون بر قدما هونو بجتني موتوما فيدرالا ولي غلان بركم لمافقدن بري بليون ادي بسدي في بليون ادي دمي توكوتاون منمري بكبوت امتاتين وطبجي سودوم رغير باجتا باجي غودا همنا بيجتين قبدو في غودين ارغيس مولسو قوبين بجت تشاس هرماچسا افتو موافي غودين بيجتي كانسي اوم سودا جداني بجتو اساتا فينا باجتيتشي ايرماچيسا افتوماوا في صدركا ايدل الدنيا غوتي كان قوبي فامي في غودينا بيجتي كان سي اومسود باجتا ايدل فيدرال افرامادامي برين بليون سدتمي لما يسبركم لما فسغلي وجين يوم دالمو يبنتا توكوفتو كافرين چالما قبا باجتني باسي كابيتالا فيدرالا برين بليون يبتوكوفي بليون نكودشن كان بركم لما فسغلي وجين يوم دالمو حركا كودنين چالما قباچو هيمني مغالا فنفني دبلتي ديغر سنانو ليف برين بليون يبتوكوفي بليون نيكو اتوربا رمضاميرا اكاسو مس غالموتا ميسوما نانو ليرا واتشيسوف برين بليون نيتوربا قباميرا مالن ني رمضامي دي مرمضامي فاكا اولفاموف چاسالين اوديتي منين هوجي موتما بليسو مانساني ايغامي اكا وجيتان نيتاسفما هو غنتو تافي منين هوجي موتما بجت رمضامي فقاجيل فمتا اين يمفايدام نتي ادابين بولچينسا منستري تشان اكا فودتا موسيما ميرا بركم لماف كودانيتي غالي تاكسي را برين بليون ني بتوكوفي بليونا سغل تميجا سابو في شرفني الاس اكا غدتو تلما ميرا ega hordofto ta kenya oduwan istrio kenya magala finfinet argamurara qabanne diyanne tumurejira halkan gari
babalinni teknolojii qulqullina barnootaa mirkaneessuu keessatti murteessaa waan ta'eef hojiin gama teknolojiin hojjechaa jiru akka cimsu yuunivarsiitiin saayinsii fi teknolojii adaamaa beeksise. Yuunivarsiitiin kun piroojektiiwwan dhaabbata kooyikaa waliin ta'uun ijaarsisaa tures eebbisiiseera. Dabalata oduu kanaaf Abdiisaa dhufeera. Yuunivarsiitiin saayinsii fi teknoolojii adaamaa gama babal'ina saayinsii fi teknoolojiitiin dhaabbata gargaarsa idil-addunyaa kooriyaa kibbaa kooyikaa waliin ta'uun hojiilee garaagaraa hojjeteera. Gama kanaan lammii teknoolojiin wal baree fi dorgomaa ta'e horachuu keessatti adda durummaan ga'eessaa bahaa jira. Yuunivarsiitichi piroojektiiwwan qulqullina barnootaa mirkaneessuuf deeggaran hedduus hojjeteera. Mala baruu fi barsiisuu keessatti rakkoo mul'atu gama saayinsii fi teknoolojiin furuuf hojiilee ICT'n wal qabatan babal'isaas jira. Hojii kanaaf dhaabbata gargaarsa idil-addunyaa kooriyaa kibbaa kooyikaa waliin bara 2013 eegalee piroojektoota hedduu waliin hojjechaa tureera. Bakka hojii kompiiteraa, hojii babal'isuu neetworkii, laabireerii kompiiteraa, meeshaalee tamsaasa barnootaa fi kanneen biroo waliin hojjechaa turan. Itti gaafatamaan piroojektii kooyikaa Piroofeser Jaang Joong Wuuk, dhaabbanni keenya Yuunivarsiitii Saayinsii fi Teknoolojii Adaamaa waliin hojii bal'aa hojjeteera, fuula duraafis hojjechuuf qophiidha jedhan. Ijaarsa piroojektoota kanneen keessaa gamoon abbaa darbii shanii kan baajata dhaabbata kooyikaa dolaara Ameerikaa miiliyoona shaniin ijaarame xumuramuun wal harkaa fuudhin godhameera. Sirna wal harkaa fuudhinsaa kanarratti pirezidaantii Yuunivarsiitii Saayinsii fi Teknoolojii Adaamaa Dr. Lammii Guutaa kaayyoo piroojektichaa ibsaniiru. Qulqullina barnootaa fooyyessuudhaaf karoorfatee ka'e kanumarraa kan ka'e leenjii barbaachisaa ta'e barsiisota keenya hojjetoota ICT fi laabireerii keessa jiraniin biyya kana keessattis biyya Kooriyaattis dhaqanii akka fudhatan godhameera. Meeshaaleen barbaachisaa ta'an keessattuu teekinooloojii haaraa wajjiniin deeman baay'een isaanii bitamanii dhufanii waan gamoo kana keessatti inistool ta'aniiru. Ijaaramuun piroojektii kanaa mala baruu fi barsiisuu keenya keessatti ga'ee guddaa taphataa jedhan Dr. Lammiin. Baruu barsiisuu irratti jijjiirama guddaa fida jennee yaanna. Kana barattoonni keenyas barsiistonni keenyas kan isaanii wanni ta'aniidha. Itti gaafatamaan kutaa ICT Yuunivarsiitii Saayinsii fi Teknoolojii Adaamaa Obbo Kaasawuun Galataa Yuunivarsiitiin keenya ICT'n deeggarame hojiin hojjetaa jiru qulqullina barnootaa mirkaneessuu fi ga'umsa barattootaa cimsuuf shoora guddaa qabaa jedhan. Yeroo kamiyyuu mooraa keessa ta'anii yeroo halkanis guyyaas yeroo osoo hin daangeffamin resoorsii kana aksas godhanii duraan hanqina andarstaandingii koorsiiwwan garaagaraa jirsan isaanii fura jechuudha. Yuunivarsiitichi fuula duraattis hojiilee baruu fi barsiisuu akkasumas gama babal'ina teekinooloojiin yuunivarsiitiiwwan biyyoota alaa 20 ol waliin hojjechuuf waliigaltee irra gahuun himameera. Ijaarsi buufata xiyyaaraa Dambiidolloo yeroo qabameef keessatti akka xumuramuuf xiyyeeffannoon hojjetamaa jiraachuu dhaabbanni eeroppoortota Itoophiyaa beeksise. Piroojektichis jiraattota naannoo hedduuf carraa hojii uumee jira. Baay'iluu Geetaachoo dabalata qaba. Buufanni xiyyaaraa Dambiidolloo mootummaan gara sadarkaa asfaaltiitti akka fooyya'uuf murtoo murteessee bajeta birrii miiliyoona 200 fi miiliyoona 17 ramadameen ijaarsisaa saffisaa jira. Ijaarsi piroojektii asfaaltii afuu buufata xiyyaaraa Dambiidolloo yeroo ammaa harka 38 irra ga'eera. Yeroo karoorfamee fi keessattis xumurame tajaajilaaf akka qaqqabuu fi xiyyeeffannoon hojjetamaa akka jirudha. Hojii gaggeessaan buufatichaa obbo Baqaaluu Lataa'u kan himan. Tabaabran yetashaala nagar indamanfatir. Waliin taanee waan fooyyee qabu akka uumnu dhaabbatni koo abdii guddaa qaba. Hojii kana irratti ga'ee guddaa fi xiyyeeffannoo olaanaa kennine fi hojjetamaa jira. Piroojektiin ijaarsa dirree xiyyaaraa kun sadarkaa qulqullinaasaa kan eeggate akka ta'uu fi bu'aarraa abdatamu kennuu akka danda'uufis qulqullina meeshaalee ijaarsaatiif xiyyeeffannoon kennamee jira. Buufati xiyyaaraa abbummaa dhaabbata eerpoortota Itoophiyaatiin ijaaramaa jiru kun sadarkaa isaa kan eeggate akka ta'u bakka bu'aan hojii gaggeessaa piroojektichaa obbo Fireezer Mahammad himaniiru. Piroojektichi xiyyaara Q400 jedhamu qubachiisuu kan danda'udha. Akkasumas tarminaala imaltootni keessatti keessummeeffamanii fi kanneen biroos ni qabaata. Ijaarsi buufata xiyyaaraa Dambiidolloo yeroo xumuramu sochii hawaasummaa fi dinagdee naannichaa fooyyessuu guddina godina sanaatiif gumaacha olaanaa akka qabaatudha. Bulchaa itti aanaa godina Qeellam Wallaggaa obbo Geetaachoo Abbabaa kan himan. Gaaffii yeroo dheeraa ture
غافي كان موتومان يرو ديبسو حالق ابتما مكي سجرون عبدي غدا كان رقمنو تاوساتي صدر كامات تيراو جيغراغرا ارغچون الرافا يدما جرا ولد رتس ججيرا مدفو ملورا فيدم نجرو درغغوتني دوبسني توك توكو كندورا كافا قبچو لين دنديني اوغما بالاتي ام ماشيني سوتشو سفات كان غيجرا فولد رافي باي نما باي دافو جيبنا godina shaba anale lume liban cuqala fi godina arsi ana heto satti qonambultoni technology gututti fayadamun midan facasa jiraachu himan wajira qonna fi qabinya umma godina shaba degger sabarbaachi su esa fi akajirus besse jira gaba sawajira dimota communication anale kanneni haptamu samuel qonambultoni analume masi isani irradebin qotu challa gudistu sirrit fayedemu sararan facasu fi bbm it fayedemun facasa jiran fayedemu ta ajira chudubatan package gudu fayedemu dal buwa takabu fi buwa kan ragadeda analumetti barakuma lama afsagali fi kudanitti omishni hektara irra kuntala soddumi saddet kan argama ture gara kuntala afurtomatti akka guddate itigaftaman wajira qonna fi qabinya umuma anicha obuturi waltajjiman omisha fomishtumana kenya harka guddafi percenti nando saddetta mishani qolta wakabatu tawusatechu kanas galmanga udafi wanbara darbe ka umsa godanne qonna bulada dure jiddugale safi kasuma sadar kasada farajiru sana gara tokotti fiduda fo jibalaw jecha turre qonna bultoni ana liban cuqqalas erga sararam facasu egalini omishin isani akka dabale dubbatu anichatti omisha qonna bara kuma lamaf sagale fi kuma lamaf qudanitti lafti qonna hektari kuma 47 2038 midan agada bila fi dedi facasu qopai kesa hanga amatti lafti hektari kuma 13.5 lama kan facafe metau tigavataman wajira qonna fi qabenya umma obbo alamayyo kabada dubbatan legala kilastra minangosa jiatin kilastra dibba shani fi sodomi shani karofanne haga magote kilastra dibba tokof dibbe tokko rawata mejira haru mol fakkatun qonnan bultonni godina arsi ana yetosas technology qonna fayedemun hojjeta jiran fayedemo ta ajiraachu himan amma maashini kanaanu nu dabalate amma yiktararra taala afurtama amarrednu yu amma mo dabalanne ti karo taala shintama tirra gaajirra ani chatti barana omisha barak malamaf sagali fi kumalamaf kudanitti lafti hektari kuma digdemi jaafi dibbasadif kudafur kan qotame yoto technology in facasuf kan karor fami lafti hektara kuma kudasadetif dibbasadif kudafur ta'u tigafataman wajira qonna ana hetosa obbo jamal nura himaniru bar omisha kumalamaf sagali fi kumalamaf kudanitti gandota ani cha hundaratti qonna bultoni ittifayedemo technology akatani fi omisha kuntala miliona tokko ol omishuf hojjeta majirachos bulchan ana hetosa abu Musa Furo dubbatani kabajamtoota hordoftoota keenya oduun televizhinii oromiyaatiin kallattiidhaan simbiraanga jirru akkumatti fufeetti jira ammoo gara oduu biyya alaarraa arganneetti darbina ganna kana daa'imman godaanbaa USA magaalaa chicaagootti argamu daawwatan dabalaa jiraachuun bulchiisii magaalaa godaanbaa kanaa beeksise masfiin badhaasaa dabalata qaba godaanbaa saayinsii bebbeekamoo 10 USA targaman keessaa tokko kan ta'e godaanbaan daa'immanii chicaagoo kun namoota 1600 keessummeessuu danda'a galma agarsiisaa 27 kan qabuu fi waggaa 84 lakkoofsiseera bara 2016 namoota 1,150,000 godaanbaa kana daawwatan keessaa immoo 13,000 daa'imman barnootarra jirani daa'imman umriin isaanii 16 guyyaa dilbataa ji'a jalqabaarraa gara godaanbaa kanaa imalan immoo bilisaan dhimmoota saayinsiin walqabatan godaanbaa kana keessatti argaman daawwatu bara kanas daa'imman baay'een yemmuu gannaa kana godaanbaa kana daawwachaa jiru maatii fi daa'imman godaanbaa kana daawwatan giddugalichi kun daa'imman kalaqa saayinsii irratti bu'aa gaarii fiduudhaaf faayidaa olaanaa qaba jedhan wiiliyaam daa'imman godaanbaa kana daawwachuudhaaf garana imalan keessaa isa tokko waan baay'een baradhe waa'ee anniisaa baaburaa fi qaamasaa hundaaf kanneen biroo baay'ee namatti tola jechuudhaan dubbateera
yemuganna kana daiman barnota sani kan itti anuf kan of kopesan gidugalichi kun ammo daiman kalakamata sani gama science tin akacim sutanif kai holana qabajedan matin daiman kessa tokko kan tan kohen olivan ammo godan bakana kessatti dawachif tudam idon kun daiman tabacha bashannana wan hara akka umanif gai olana akka qabu kessatu science robotimo daiman kalaka science matasani akka cimsatanifi science computer aratte gai olana gumacha jedan. Robotics is a great way for to inspire kids. Kombiratini mo daiman Egypt roboti nyata hojjetu tolchudaf yal insani milkaifi jirachu Reuters gabaseram. Garin daimani Egypt kun Egypt Great Hero 6 jedamudan kan bekkam yotaw barakuma lama fi kudasadi hunde famudan dorgommi kalaka roboti addadaratti hirmate bada seddu sargateram yemu amas roboti karamella tolchu hojjetani milkani jirum karamellan cotton candy jedamun bekkam kun sirnota bashannana addadaratti kan iyatu yotaw roboti daimani kunenin hojjetanin akatolfame hunde sagare kana kantan Osma Zaid himani jirum Ogasari dura muchansa fedi gudda gama kanan akka qabu hubachudan gare kana akka hunde se kan dubbatan Zaid robotin amma daiman kuninin hojjetame kun roboti nyata tolchu umudaf kara garira akka jiran mulisa jechudan dubbataniirum kalakasani kanan cinatti daiman kunen daiman umrin sani saddeti hanga kudalama jiran waye kalaka roboti barsisa jirum daiman kunen konferensi kalak tota roboti USA qoppa urattis akka hirmatanif afferamaniirum kabajam tota horroftota kenya wal magaletti odusa kanaf qabanne diyanne tumurejira nolin troke sanif ulfada